Kan inni kenne maqaa Yesuus Kiristoos kanatti amanu maqaa tokkicha inni kenne kanatti amanuudha. Kan inni qabu erga kanatti amane immoo Waaqayyo Abbaa biraa kan isaaf raawwatamu inni tokko ijoollee Waaqayyoo yookiin mucaa Waaqayyoo ta'uudha. Maatii Waaqayyootti dabalamuudha. Kan keessa gadi baafamutti deebi'ee itti galuudha. Isa kana wajjin ilaallee turre har'as itti fufnee wantoota Waaqayyo amanaa tokko Waaqayyo Abbaa keenya biratti karaa Gooftaa Yesuus sababa inni maqaa tokkicha Waaqayyo Abbaan namoonni akka ittiin fayyan kana kenne kana simatee Waaqayyo Abbaa biratti amanaa tokko yookiin mucaa tokko nama mucaa Waaqayyo ta'e tokko nama ilmaan Waaqayyo ta'an tokko ijoollee ilma Waaqayyo warra ta'anii maaltu ta'a kan jedhu kutaalee macaafa qulqulluu garaagaraa keessaa ilaalla. Maaltu ta'e maal ta'uufis jira kan jedhu kutaalee macaafa qulqulluu keessaa iddoo garaagaraati walii wajjin gabaabsinee in ilaalla. Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 29 irratti ergaa tokko arganna. Akkas jedha Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 29 irratti warra duraan dursee beekumsa isaatiin fo'ate fakkaattii ilma isaa isa obboloota baay'eedhaaf hangafa ta'uuf jiru akka ta'aniif yaadan isaan qabee jira. Warra duraan dursee yaada isaatiin qabe fakkaattii isaatiin fo'ate warra duraan dursee beekumsa isaatiin fo'ate fakkaattii ilma isaa isa obboloota baay'eedhaaf hangafa ta'uuf jiru akka ta'aniif yaadan isaan qabe. Warra yaadan isaan qabe immoo waameera. Warra waame immoo qajeelota isaan godheera. Warra qajeelota godhe immoo ulfinaan isaan ta'eera jedha. Kanaaf namni tokko battala maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoositti amanu duraan dursee isa beekan Waaqayyo biratti yaadan kan qabame ta'uu isaati jechuudha. Namni maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoositti amane kun jechuudha. Waaqayyo yaadan isaan qabe yaadan isa qabeera jechuudha nama kana. Waaqayyo biratti yaadan kan qabamedha. Karoorani jechuudha. Biyya lafaa dura utuu lafti samiin hin uumamin biyyi lafaa utuu hin uumamin Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 5 hanga 11 irratti akkuma jedhu Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irratti Waaqayyo eebba samii eebba hafuuraa samii irratti eebba hafuuraa hundumaa samii irratti kan nu eebbiseef galanni haa ta'u jedhee lakkoofsa 4 irraa kaasee aga lakkoofsa 13 itti immoo eebbawwan hafuuraa kana tarreessa. Eebbawwan hafuuraa kana keessaa tokko namni kuni namni maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoositti amane kuni uumamoo biyya lafaa dura yaadan Waaqayyo biratti kan qabamedha jechuudha. Inni duraan dursee fo'atameera jechuudha. Waaqayyoon fo'atameera jechuudha. Duraan dursee Waaqayyoon fo'atameera. Inni kan biraa namni kun Waaqayyotti araarameera. Reconciled ta'eera jechuudha. Waaqayyotti araarameera. Inni hojii ofiisaatiin otoo hin taane hojii araarsuu Waaqayyootiin hojii araarsuu Waaqayyootiin Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 18 aga 19 irratti kana hin arganna. Qorontos lammaffaa boqonnaa 18 lakkoofsa boqonnaa 5 lakkoofsa 18 aga 19 irratti kun hundumtuu Waaqayyo isa karaa Kiristoos ofitti nu araarse biraa ta'e inni hojii araarsuu isaa kanas namootatti akka dabarsinuuf nuuf kenne. Kunis Waaqayyo irra darbaa namoota lakkaa'uu dhiisee karaa Kiristoos biyya lafaa ofitti araarse jechuudha. Ergaa araara isaa kana immoo adaraa nutti kennedha. Egaa nuyi afaan Kiristoos taanee ergamneerra Waaqayyos karaa keenya isinii dhageessifata Waaqayyotti araarama jennee qooda Kiristoos taanee isinii kadhannaa. Kanaaf namni kun namni mucaa Waaqayyoo ta'e kun Waaqayyotti araarameera jechuudha. Araara Waaqayyoo argateera jechuudha. Inni manni isaa jireenyi isaa yaanni garaa isaa araara Waaqayyoo argateera. Kanaaf inni kan Waaqayyoo ta'eera jechuudha. Inni kan biraan nama furii argateera. Nama furii argateera. Kanaafis erga furii argatee kan isa furee sanaa ta'eera jechuudha. Furiin keenya Gooftaa keenya. Kanaafuu nuti kan Gooftaa keenyati. He is the redeemed one. Nama furamedha jechuudha. Namni mucaa Waaqayyoo ta'e nama furamedha jechuudha. Furii jechuun bakka bu'aa yookiin kaffaltii kan baasu yookiin oolchuudhaaf dabarsanii of laachuu jechuudha. Kanaafis amanaan furii yookiin Kiristoosiin bakka isaa adaba cubbuu isaatii fudhate argateera jechuudha. Furii isaa yookiin Kiristoosiin isa bakka isaa adaba cubbuu isaa fudhate argateera jechuudha. Kanaaf inni mucaa Waaqayyoo inni ta'e kun nama furamedha jechuudha. Kanaan dura qabeenya Waaqayyoo kan ture sababa cubbuutiin Waaqayyo
jalaa kan bahe mucaa dheekkamsaa kan ture garuu sababa ofii argateef amma deebi'ee kan Waaqayyoo kan Gooftichaa ta'eera jechuudha. Kanaaf inni nama furameera jechuudha. Gooftaan Yesuus firdii amanaatti faradamu hundumaa amanaaf dhaabu jedhee ofiisaatti dabarsee fudhate. Ofiisaatti dabarsee fudhate. Kanaaf furii ta'eera jechuudha. Inni kan biraa firdiin itti faradamu tokko illee jiru. Nama mucaa Waaqayyoo ta'e ijoollee Waaqayyoo warra ta'anitti nama kan Kiristoos ta'e jiraatti firdiin itti faradamu jechi tokko illee jiru. Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 1 irratti egaa jechi firdii warra Kiristoositti qabamanii jiraatanitti faradamu tokko illee jiru. Egaa jechi firdii warra Kiristoositti qabamanii jiraatanitti faradamu tokko illee jiru. Abaarsa seerichi namatti fidi jalaa bilisa ba'eera jechuudha. Duutis deebi'ee isa argatu. Kana jechuun duuti bara baraa deebi'ee isa argatu. Du'a lammaffaa du'uun deebi'ee isa argatu. Du'a tokkoffaa yookiin isa boqonnaa jedhu. Qorontoos isa duraa boqonnaa 11 lakkoofsa 28 irraa kaafanii yoo ilaaltan boqonnaa isin keessaa isaan boqotaniif jedhee Phaawulos bicha kana fayyadamee dubbata. Boqonnaa ilsa jedhame kanan argata. Inni kunis immoo godoo kana keessa karaa ittiin baanudha. Karaa ittiin gara Gooftaa keenyaa dhaqnudha. Kanaaf du'a lammaffaa nama hin arginedha jechuudha. Namni mucaa Waaqayyoo ta'e. Namni Gooftaa Yesuus Kiristoosin amannee ofitti fudhate jechuudha. Kanaaf abaarsa seerichi namatti fidi jalaa bilisa ba'eera. Duutis isa argatu. Inni kan biraan cubbuun isaa hundinuu gara Yesuusitti darbeera. Cubbuun isaa hundinuu gara Yesuusitti darbeera. Korsas irra hafutannu